لا الواس دي جرا واس دخل غيسا وان تك قف عمري انت بوتو فيدمتا وان لما انا في فيدمتو يجو شيغله هاي اوكي جيفدو تك بروشيلك لما قبدو هرما سدي موديس صدخ غيسا تك قف فيلتا لما انا في عمري فيلتو يجو انو فتوس سو صدان كن غيسا كم فيلتا دي سوف مو فدچو داف tokko filatte lamaana fe ni dist wali ga hune kusur fat sabontun amalota beledota ghesa adurre fakati o jenne darartu nagash amala beled ghesa beled gha fakati dare wajji walin nan kofi ya tigararriki nemu to ko jalatte yoni fi onne khaysi tafse yo simide wanu magari namni sun sibra qabu wan rajalattu qabdami khana mato ko radi wan rajalattu san isu da wan jajjalattu sayyatte hote nemu san rafachu ndandesu itu mi dama dem taichu garu erga nemu san ra addabate isu khayo murteifatte yoti debi u fedak abdate wanti si ramfachi su fi wan ran si ramfachi su waya du finka mambi abdesho bum bum abdesho eh abdesho eh bum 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 abdesho bum bum assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh bum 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 ashama arkafune obleyan muslima kristana waqifata khansaban oromo tatani sababira tatani mai tani jilatir kamtan akuma beisa isini matta sitti arantana gastestu tv fib sabuntu isini qabanne rufne ega khesuman tenya enyo katate fi malako jettu ishmarra khambartanta anga tumura saganta khenyet nolin turan afirra khenya me sabbe durra tiero tante arsa gote saganta tenyer arkamu khete fe dugala tomi bagene ge andufte bagene ge annete gatisna khabajena afiru khete fkeleton tole ulfad me sabontun enyu esedelete amafo esejirati dawoto to genya ofipsif sabontuni intelo romo deche oromia bahar dalate achuma guddate amammo gittugala oromia handura magal oromia finfinne jirtu me sabontu jichun maljichure me deche to konipsi sabon sechun nama enyumay fitin bonu jachun ame enyumay fitin bon sabon tun me ati wogga me gat kamera duro khanda pat wogga me ka wogga sedi duro wogga sedi yero jal gabatif yero jal gabatif wogga sedi duro wow tole me sabon tun gara tv fib akamiti dufu dandese me gabaabsi tii daano fim sabon tuni khara fib akiti dufu dandese ga fedi fawi sin qabduwachin khademu fib wante filanno taasifatte gara fib dufte okay sandura tv birara akwan hojjettu ti khanin dage sandura tv birara hojjettu turte dalagaan ture waggaa takkaaf gara baatii shani ONN ture ONN okay me FIB irratti sabboontuun sagantaalee akkamii kan qopheessitu namni maaliin si beeka sabboontuunii sagantaa hedduu qopheessiti dhamdhama jaalalaa dhaabbata ananaatu qopheessa khabaraa biraatiin immoo shirshirri FIB kan guyyaa aladaarra dabru kan guyyaa dilbataa dabru kan daawwattoonni FIB haalaan jaalatan achirrattis isas niin qopheessa karaa biraan immoo oduudha hunduma galeetiidha waaw okay mee sabbe mudannoon kaameraa duratti si mudatee jiraame osoo hojii hojjettu kaameera duratti mudannoon na mudate kana jee kaniin immoo hin jiru agaaraatti okay himtuun qabdu mee sabbeen guyyaan ati akkaan gaddite guyyaa kan mee guyyaan akkaani itti gaddee guyyaa hacaalu hundeeysaa ajjeefame guyyaa hacaalu san akkaan gaddite
me guyan si gamachu guyan atin degeneo guya kami guyan naf gamachu guyan anin degenne anguyan undu guyan naf gamachu ti guyan gaddatin dagen alatti okay guya khisan kamtu gamatte akamle guya khana je guya waljalche sunjuru guya hundu mayu beita gamachu abadde matani sa ani fi khotti gamaddu aninte fi guyanundu anaf guya gamachuti wow bega sabbe jalalti naman kam nejuru atu sagal ta jalala ojitta ve jalkama baraga bi sabbutu jalalti khankab debe gabashtero lut wallahi guya sayadaddo marasa sayadaddo turejra Turejra guyaa saa guyaa khana jee yaadaddu Jollummaatti gabeetaa harargeetti nam dhalatee guddate Wajjiin dhalataa dhalatee ma lafa guyaa eegalagaa Abaati bara jaalti si qabdee yaadattu bii Asoone elementarii baradduuti Jaalala taatee waan biraa taatee hin beeku garuu Okay, kai over evo birthday dal dandama jalala khambeitu dal akami khese de birthday jalala san mo amalle khese girta zo beitu san khese jiru okay laki sente bate bi sene din melale din benege gafade be akapture be ruta bati zwaye jalala gatra akapture yoron tante jalala khese surte san Barretuda. Bas barretu majde biro gunda. Barretuda. Okay, Gavin, dilli takatan comment dilan khadamte abba bala qabdai sifula balwaljti be ammo sabbe ne rumte jirti abba mana qabda mo akalbata jirta da Gavin. Sabuntu ni ammane rumne garu hiriya qabti. Oh, hiriya qabti. Sorry, Rico, ti. Ria gafti jo. Sorry, Jerry, ria gafti. Ofa jibna ro jo jira. Mali, abba mana narke mo kemi khagafi akasi gafat. Of ma gafat, male ni funa ni khanu godi jamat. Akasi. So za di fu di fama yin ne bro da chu. Okay, sabontun dio fully social media butun photo tante ture hidamte ture sabontun maltu serkate akamiti hidamu dende chesa turti hankambodo manehidati khambate media gutun wae khanke ode suturan gafsan mal ratio khan hidamte sabben sababani dame fi agam ma sitti wannin be khunjuru warri na hidayu mali fakka na hidawan be khannatin fakkatu okay akka jarati khanna qabani tun biro da wajira khoti be gala juru studio ti achi finfinetti tel qabana qabani sanabode bule achu ma finfinne bule ganamat nanu saati guya khisa nanu saati saddeti garab shoftu na dabarsani shoftu walkana furin bule waluma gala guya shani falkan shani mane da bule gafa jahafar shanafar tina basa guya shani falkan shani okay yero tura mane da ti batu enyo agarte me jan yero ka gabatu akka jarate nan hima ne nan koranne shi nei dani mana khayani guya shananu wanta ka wanna gafata nin juru dumaratti matini mana murtiti yanna galfatani turani sanaboda hati khoci jirti obbeleitin khoci jirti riyanti ya ci jirti nama baya ci jira hundumti sani yu achi na fudani gafa erga waraka angale boda koranna fi nahi san achi jira wanti mda mehdu dana mato koko fami wow oso mane da san kaisu jirtu boche jirta selatu duwarti di bochi okay guya guya duraka ba mesun
fi guya lama fa gafa sifuda finfineti fudani bishoftu nagesan heddu nattadage ameture nema badi takandalagin akasuma fudani hidani ka khaysatu gafatina harkatina khane heddu nattadage amedu gasittimu yero jalqabati bi khani damte yero jalqaba fini damne garu katina kharka khotti gal yero jalqaba oyinni yero jiru khana dura kumela mafi sadimu kudala manafakata akka kumela mafisa kudasadi akala kofsabiya khanatitti saganta yana hotel mananyata ada khuma meto sojennu akkum wali gala tojetto to hunda namto ko so nafin nu hidani turani guya kudashani fturre sadafa ana sadafa jama manhida makalawi bra khanjuru yarosun akka wali gala titti hiriyonni wajjin dalainu jira hundumtu keezi nuti tinkabamne si shakkin isaani matanis beekama mana murti tittis diyaacha turre waante efi omanattin fakkanne yarosun barate jirte chulberta maleida ara walin barre bismillahi mal dade maleida hinne kame walber yarosati dayla bas walberte jirta isi walbaruni gaayindi ya kamale ulfaad wallahi manna idaa yachu guyata kaafxeesa bulun duul fada so bagarabbi si baade sinjanna subaadu okay ani galatoomi okay me sabontu malif sagantale te santana xisaabu sagantante malif finfinne qofarratti hundoytani hojjetan malif finfinne nala oromiya xisa daddeemu yalle Narumia khaysan umada ddeemna garu akka bibeita dabbani tokko hogga hundau khayyo ti hundau gaba khayyo matasa dandehe gaba oromo mti finfinne khaysa jiru an uro oromia magal finfinne taawiyu hala gahate ini takafarati inarkanne midiyan oromo bakka bu'u kan duga oromo asa'u kan oromo khiyya jade orakatelle rakkina saatti matu yo gammade gammachu sa waliin qoddesu anamman bekhutti khajiru amma magala khaysa FIB la FIB nimmo finfinne integrate broadcasting jade tikan hunde ifame finfinne magiddu galesa godate tikan inni hundaye finfinneen oromo foromiya akka fakkaattu maalakkataate jalqaba khaasi hammadumaatti seenaa barsiisurratti finfinne walqabatanatti fakkaata akka yaada kootitti hadabalata ammoo magaalaa nutti dhiyoo jiran numa deemna akka hadaamaani dheyna asiin gara sabbataa kanas akkas ni baana bishooftuus deemnee ni daleena irra caalaa garuu finfinnee keessatti kan daleenu kanumaa fi malee rakkinni biraan jiru haalli ammas akkuma beektu siyaasa biyya kanaa walqabatee hedduu mijataa miti bakkaa bakkatti socho'uun sanuu miidiyaadha miidiyaan humna guddaa qaba kana kanarraa kan ka'e ammaaf finfinnee keessatti hojjechaa jirra malee bakka biraa bakka kamiyyuu ni dheeyna yeroo carraan argametti amma ijoolleen keenya ni deemu hin bahu jimmas deemamee jira dhiyeenya kanatti asiin gara lixaatis ni deemna karaa bahaatis inshaallaa deemuu fi hawwii qabna abdiin jira jechuudha. Ulfaadhu osoo lifi sabboontuun haadha kaampaanii feesbuukaa taate feesbuuka irraa maalirrista maal itti hidhaatame? Feesbuuka irraa maalirrista? Maal itti hidhaata maal irraa irrista? Facebook irraa maaliin itti daa'imaan hin hirrisa waan inni hirrisu niin qaba tokkoffaarratti namni tokko maqaa isaatiin Facebook nama tokko maqaa yoo baname lammata maqaan akka hin baname godha. Sijji kanii warra fake akkaawantii bananiitiin nama gowwomsanii gura jala galcha tokkoffaarratti. Okay, maal itti hidhaata? Maaliin itti hidhaa hin qabu ammas. Okay, ulfaadhu mee sabbe waan lama FIB TV keessa osoo hin seeniin akka birootti yaaduu turte garuu eefee itti seente bifa addaatiin sitti mul'ate ni jira? Takka hin jiru. Okay, hin jiru jechuun akkuma yaadde san si ta'e. Takka hin jiru. Jechuun waan hundaa gaa addunyaa kanarraa jirtu
waani yaaddee yaaddetti hin harkattu garuu dhibba yaaddee sagaltama yoo harkatte gahaadha beeyta. Sagaltamni sun kurnan saniin ni cufaa jechuudha. Mee sabbee dubartiin takka jaalalaan qabamuu ishiidha akkamitti beeyti yookiin akkamitti irra beekamu? Nama sana yaaduudha, yaada baduudha, waan daleetu harkaa babbaduudha, irraanfata guddisuudha, amala jijjiiramuudha. Keessattuu maatii wajjin jiraata taanaan xiqqoo walii galtee si dhorkuu jira, ajajamuu diduu jira. Kanuma kana na fakkaata. Okay, sirriitti jaalala bilisaatu. Okay, dhiiraaf dubartuu kamtu irra fakkeessee jiraachuu danda'a? Dhiiraaf dubartii jaalala keessatti hijib sobaan jechuu? Duraan dubartiidha, dubartootaa jaama. Garuu amma dhiirris akkasuma. Dhiirtii fakkeessite? Amma akka kootitti dhiira natti fakkaataan. Dhiiradha. Namni mee daree onneen isaadhaa jaalalaan cabxu maal godhuu qaba? Jaalala sanisudha. Namni onneen jaalalaan cabte jaalala san irraanfachuu yookiin dhiisuudhaaf muramuudhaaf maal godhuudha kan inni qabu? Maal godhuudha? Waanuma nama sanii dhiisuudha. Nama tokko jaalattee yoonii fi onnee keessi cabse yoo si miidhe waanuma gaarii namni sun si biraa qabu waan irraa jaalattu qabdaa meeqaa nama tokko irraati? Waan irraa jaalattu san dhiisuudha. Waan jajjaalattu san yaadde yoo ta'e nama san irraanfachuu hin dandeessu ittuu miidhamaa deemtaa jechuudha. Garuu erga nama sanirraa adda baatee dhiisuu kee yoo murteeffattee yoo itti deebi'u fedha qabdatee wanti si irraanfachiisuu fi waan irraan si irraanfachiisu waan yaadduuf hin qabdu. Garuu guutuu guutuutti jireenya kee keessaa baastee irraanfattee jaalala haariyaa nama biraa wajjin eegaluu feeta yoo ta'e waa'ee nama sanii waan gaarii yaaduu dhiisu, waan nama sanitti si deebisu, waan nama sanirraa jaalattu, yeroo wajjin dabarsites haa ta'u, waan gaggaarii nama sanatti siisanii itti si deebisan yaaduu dhabuudha. Sanifuu waan babbadaa qofa laala. Okay, galatoomii. Maali gaadhu? Jaalalli si qabdee dhiisuudha dadhabde. No. Aayisa beera gara gajji taa'e. Okay. Osoonii fi jaalal sirriin dargaggeeffadhu sabbee. Osoonii fi waan sadan kana keessaa waan takka qofa filadhu jaamtee waan kaan immoo guutu guututti lamaan hafee hin fayyadamtu jaa obirii tattee guutu sirriin dargaggeeffadhu. Takka. Laal waan sadii jira. Waan sadan kana keessaa waan takka qofa umurii tan ta'e guutuu fayyadamta waan lamaan hafe fayyadamtu jechuudha. Si galee? Hayyee. Okay, dhaggeeffadhu. Takka burusha ilkee, lama qabdoo harmaa, sadii moodeessi. Sadan keessaa takka qofa filatta. Lamaan hafe umuriin filattu jechuudha. Inni uffattus. So sadan kana keessaa kan filatta? Dhiisuuf moo fudhachuudhaaf? Tokko filattee lamaan hafe ni dhiista. Maali gaafiin akkas ulfaatti? Moodeessan filadha. Okay, lamaan hafe waliin fayyadamtu jechuudha. Ilkee si burrashattu haali si uffattu. Okay, ulfaatu. Osoonii fi FIB TV malee TV hunda keessaa TV tokko keessa hojjadhu jaamte TV kamirra hojjatta? FIBiin alatti moo? Yaa FIB uma keessa teessee TV birootis carraa yoo si kan haa kan namu jaame TV kan filatta? Hin jiru. Okay. Sabboontuun amaloota beeyladootaa keessaa adurree fakkaatti yoo jenne daraartuu Nagaash amala beeylada keessaa beeylada kan fakkaatti? Daree wajji waliin nana quufee ati garaarri kee? Jechuun karaa biraa filachuun hin danda'ame. Beeyladoota keessaa jechuun
beelada manaa fakkeenyaaf sabboontuun beeladoota keessaa amalaan adurree fakkaatti yoo jenne daraartuun amaloota beelada keessaa bakka duwwaa fakkaatti jira. Sareedha. Saree fakkaatti. Sabboontuun guyyaatti. Sareen jaalaladha. Saree jaalaladha. Sabboontuun guyyaatti yeroo afur nyaata nyaatti yoo jenne daraartuun guyyaatti yeroo bikka duwwaa nyaatti. Bishaan. Osoonii fi yeroo amma jirtu kanatti jechuudha. Addunyaarra biyya 10 deemi jaamee ayyamni siif kenname nama jaalattu 3 qofa filadhuutii hojii deemi jaamte. Eenyu filatta sabbe? Haadha tiyya. Takka. Obboleettii tiyya. Lama. Hiriyyaati. Hiriyyaan ta'e tabbi. Hiriyyaati seenaa jaamti. Ulfaadhu. Obboleettiidha. Hiriyyaa qofa osoo ta'uu hin taane akka obboleettii tiyyaati isiin filadha. Isii obboleettii tiyya ummaati. Hundis ifaadhee rasuu isaan sadanuu. Aamiin. Tole. Osoonii fi filmii jiruu ta'e fakkaatu barreessi jaamte filmii mata duree maal jiru barreessi tasabbe? Mata dureesaa sabboontuu fi ka jireenya kiyyaa wajjin wal qabatuu mi? Filmii mata duree maal jiru barreessitame? Oromummaa. Waaw ulfaadhu. Sabbee gaafii komantii irra guddaan kan namtee takka jira. Soo baasuun dirqama. Maal jaanii komantii jalatti sabboontu duraan haala gaariin uffachuu turtee amma maaliif yeroo muraasa keessatti jijjiiramtee uffata kan kee jijjiirtee hedduus jaalannaa sagantaa teessis hedduudha hordofnaa. Sababa sanii nuyi himuu ni dandeessaa jaaniiti hordoftoonni kan kee irra guddaan komantii godhanii. Soo sabbee deebisaa ni qabdaa fi gaafiilee akkanaatiif? Gaafiilee akkasillee waanuma ati gaafatteef malee keessummeessuuf hedduu heeyyamamtu miti. Haa ta'u garuu sabboontuu waan amma fidde wanta kan qabu durumarraa akkasidha. Durumarraa hoo jechuu isaa? Akkaataa isaa namni beektaa waan laaluu fedhu qofa laala waan laaluu jaalatu qofa laala waan ta'eef malee sabboontuun durumarraa hoo akkasidha ani. Kanatti toleen uffadha uffannaa kakeessa kiyyaanaaf rabbii kiyya beekaa nama galchu nama laallatu hawaan inni itti amane waan natti tole waan na gammachiisu godhuurraa nama duubatti hin deebine keessaa nama takkadha. Ulfaadhu deebisaan isin deebi'e jedhaadha. Mee sabboontu dadhabina keetirraa waan lama nuuf himi akkasumas jabina kan kee cimina keetirraa waan lama nuuf himi? Dadhabina kan kee yoo himte qaawwa saniin diinni sitti seenaa inni himamu wayita. Tokko nama ni namana. Gara laafummaas ni qaba nama amanuu fi gara laafummaadha dadhabinni kee. Dadhabina kan kee jabinni kan kee yoo? Jabinni kiyya eenyummaa kiyya irratti hedduun jabdu waan dhugaa sitti muufi. Eenyummaa hooggansi hin jiru ana sabboonummaa koorratti sabboontuurratti sabboontuun baay'ee jabduudha baay'ee cimtuudha ejjennoos qabdii fi siirratti jechuudha. Karaa biraatiin waan inni itti amane irratti cimtuudha. Mee faayidaa sooshaal miidiyaa keessaa lama nuuf himu sabbe? Lama takkaffaa. Barri gaabara teekinooloojii waan ta'eef akkuma manaa fi ati wal qunnamne kanatti namoota qunnamuu barbaadduun karaa salphaatti wal qunnamta. Lammaffaa irratti immoo namoota gaggaarii akka salphaatti barachuu dandeessa. Namoota si fayyadan, namoota si jaalatan, namoota si kabajan akkasumallee atis kabajuu jaalattu salphaatti harkachuu barachuu dandeessa. Faayidaan isaa kana. Mee Oromiyaa keessatti hongeen biyya naannoo adda addatti beeltee akka malee hammaachaa kan jirtu
Me akka gaazexeessituu tiivi akka FIB TVtti wanni isin gootan yookiin immoo hongeen akka jirtu gama tiivii keessaniitiin dabarsaa jirtani? Akka ajaa'ibaatitti jalqaba yeroo jalqabe irraa kaasee Gujiif Boorana keessa kata'aa ture, Baalee keessa kata'aa ture, akkasumas Lixa Oromiyaatti kata'aa ture. Ammallee Harargee Bahaa fi Lixaa Aanaa Ganda keessatti waan ta'u jiru hundumayyuu akka waliigalaatittis gabaasutti jirra. Qaamni dhimmi isaa laallatu, namoonni dhuunfaallee akka deeggarsa taasisaniif gaafachuutti jirra. Dhuunfaanillee akkasuma namoota gargaaruu danda'an jennee yaadne. Yaadaanis akkaataa itti wanni san furamuu danda'u irratti, akkasumallee immoo warri qabeenya qabanillee akkaataa qabeenya isaanii humna isaaniitiin akka gargaarin irratti akka ajaa'ibaatitti. Namni ati Oromiyaa keessaa akkaan dinqisiifattu dhiira tokkoo fi dubartii takka nuuf himme akka waliigalatti? Akkaan dinqisiifattu? Akkaan dinqisiifadhu Oromiyaa keessaati. Lubbuu isaatti araaramu ani Hacaaluu Hundeessaa hedduun dinqisiifadha. Dubartii takkarraa? Dubartii Aslii Oromoo. Aslii Oromoo, waa ulfaadhu. Sagantaan keenya gama xumuraa deemaa jira. Mee amala dubartii irraa waan akkaan jibbitu sadii nuuf himmee sabbee? Namarratti if gatu, namarratti if amanu, keessattuummoo dhiira irratti hirkachuu. Haasaa namaa, jecha namaa, maal naan jedhanii sodaatanii waan fedhan irraati utuu kaayyoo isaanii galma isaanii bira hin ga'iin hafuu maal naan jedhanii keessattu. Lama jettee. Amala dhiiraa irraa kan akkaan jibbitus lama nuuf himayee sadii jettee lama godhattee. Kan hin harkaan jibbu. Dhiira fakkeessu hin jaalladhu. Dhiirota fakkeessan hin jaalladhu. Warroota fakkeessan takka. Nama kijibu. Mee waan sadii. Lama itti si dabala kadhiira dhiira if hin taane hin jaalladhu. Dhiira itti dabalaa dubartii lama goota. Jiru kaa kadhalaa. Kadhalaa hin jiru. Nama if maal godhu hin jaalladhu? Nama ifiin taane. Waan sadii Oromoon silaafirraa dhiistee jettee gorsitu ni jiraa meetire sabbe? Waan sadii Oromoon silaa ofirraa dhiistee jettee akka walii galatti? Takkaffaa walii isaanii wal qooduutu dhiisanii. Gandaan, amantaan. Hamma gootii, hamma gandaa, haga gandaatitti, haga qabaleetitti gabboonii wal qooduu osoo dhiisanii. Takkaffaa, lammaffaa immoo alagaa aanfachuu dhiisanii osoo wal aanfatanii. Lama iccitii nama itti himuu qabutti, warra itti himamuu qabutti iccitii Oromoomti qofti osoo beekee, osoo alagaan diinni beekuu baate. Gara xumuraa deemnee jirraa. Gaaffiileen dhumaa akkana jetti. Mammaaqsa armaan gadii bikka duwwaa guutii yeroo guutummoo dafiitii deebisii jetti. Mammaaqsota agaa. Daddafi gazaan deemtee. Fixee jira. Mammaaqsa armaan gadii bikka duwwaa guutii dafiitii deebisii jetti. Abjuu bara beelaa bikka duwwaa. Biddeena jetti. Bara quufaa lukkuutu bikka duwwaa ta'a. Bara quufaa lukkuutu bikka duwwaa ta'a. Leencataati. Bara quufaa lukkuutu dhufa. Waan namaa bikka duwwaa malee hin qofne. Lukkuutu dhufa. Bara quufaa li dhufti haa. Ayyee. Waan namaa bikka duwwaa malee hin quufan. Waan namaa ijaan malee hin quufanidha. Uleef malee hin quufan. Jaldeessi mitiin barbaadatti dhagaa ol qabee bikka duwwaa arge. Bara miidhaman dhiisanii bara bikka duwwaa dubbatan.
Bara miidhagan dubbatu. Holqa seenanii bika duwwaa hin sodaatan. Naacha. Dukkana ibiddi garaa bika duwwaa. Holqa jettee. Yaa holqa. Hayyee. Ibiddi garaa bika duwwaa hin waatu. Ibiddi garaa. Ibiddi garaa bika duwwaa hin waatu. Hin waatu. Okay, ibiddi garaa foon hin waatu. Okay, waraanni biyya cabsa malee bika duwwaa hin cabsu. Biyya cabsa malee bika duwwaa hin cabsu. Tanas ni dabarsi hin beekan. Okay, onne hin cabsu. Gaafilee sa'aan qabnu soo inni xumurraa jechuun gaafileen iddoo hafee lakin sa'aan qabdu mii? Daqiiqaa 30 fayyadamnee ba'uuf jenna biirooti karaa deemnu qabnu. Okay, kabajamtootaaf daawwattoota keenya gaafilee hedduutu nu hafee gaafiin teessanis garuu sa'aan qabdu ishiinis saniifuu sagantaa teenya tanarraa kutaa xiqqafaa jenneetumaa asumatti goolabnaa. Sagantaa xumuru duratti sabboontuufiin bika gadhiisaa yaada gaafii yooniifi kan qabaattu ta'e sabbe dubbadhu ni baana. Yaada gaafii keetiif deebii warroota ta'an keessatti haasa'eetiin jira. Wanni addaan jiru akkuma dura jee tokkummaa jabeeffachuudha, wal dhaga'uu, wal gorfachuu, wal danda'uu, waliif obsuudha, rakkina ofii walumatti himachuudha, alagaatti himuu dhabuudha. Qaawwadii inni nuti hin seenu duuchuudha. Waan nu hin galchine keessa immoo galuu dhabuudha. Keessattuu jireenya nama dhuunfaa ajandaa godhatanii irratti dubbachuurra. Quba beektaa waggaa takka nama qabdu sadisii harkisiisa waan ta'eefi dhaabbatanii keeffii ilaallachuudha. Waan nama keessa hin galina. Keessa nama sirreeffadha. Ifuma keessa hin tahaa jiraadha. Hajattuudha. Tole ulfaadhu obboleeyyan hundi keessanuu sagantaa yeroo dheertuu sana nu fannitanii kan karaa deemaa nu daawwachaa turtan kan mana ciiftanii sireerra ciisaa bala fincaanii teessanii bika adda addaa jistanii nu daawwachuu jirtan hundi keessanuu hedduu galatoomaa ulfaadhaa hedduu isin jaalannaa nageeyaan nu turaa baay'ee.